Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Seenaa ajaa'ibaa. Haati hundi ilmoo ofiitiif ni yaaddi. Haati guddoon takka intala ofii ilaaluudhaaf baadiyyarraa kaatee meeshaa wali guurattee deemaa dhufte. Namni wataaddaraa hulaatti hidhadhee, "Ati intala ebaluutii?" je'een. "Intala Yuuliyaatii?" "Ee," jettee hulaa irraa bante. Yeroo hulaa irraa bantu, "Maaltu yeroo tanaan as si fide, yaa ummaa too?" jetteen. "Ol seeni, ol seeni," jettee mana keessa ol nayxee gad teessifte haadha ta roobni jiise tana. Mee walumatti ilaali. Haati tun gaafa baadiyyarraa kaatu silkii dawwaltee silkii intala isii, lakkooysa intala isii qabattee deemtee gandatti deebitee meeshaa adda addaa tan magaalaa hin jirre intala isiitiif guurtee, salaxaalee adda addaatis akkasumatti guurtee fi karaa buute. Wanni ajaa'ibaa, haati tuni ilmoo isii yaaduu hin dhiiftu, hagam feete ilmoon isii guddattuus. Akkasumatti intaltinis intala biraati qabdi. Haati hoggaa deemaa mana san dhufte, gammachuu sagalee intala sii dhagahuudhaa wajjin, intala ayya guddoo taatuuf sagalee sii dhagahuudhaa wajjin nyaataan godhaaf jettee lafaa kaate. Nyaata san keessatti qushaasha adda addaatii argame. Irraa fuutee fiddee miizarra keesse. Yeroo intala isiitiif afaan keessu nyaata kana, intalti isii ni qufaate, ni fi'amte. Yeroo intalti isii qufaatu, haati intalaa haadha isii guddoodhaan, "Wanni takka ta asii gootu hin jiru, deemi, asitti hin deebi'in yaa haadha tiyya," jetteen. "Asis sin arkin amma booda," jettee haadha isii ariite. Subhaanallah, waanuma hunda garta addunyaa tanarratti. Gaafa kaan deemaa dhuftee haadha isii bira dhufte baadiyyatti. Gaafa haadha bira dhuftu, hoggaa hulaa ol seentu, haati isii akka ijaan hin agarreetu isiif gale. Lakkaa gaafa sanuu, gaafa nyaata isaaniif gootu sanuu, isiin ijaan hin gartu. Gammachuu fi shurufkaa intala isii dhagahuutu akkas isii godhe. Ammallee sagalee intala isii dhagahuudhaa wajjin gammaddee fifiide. Fuudeetiif hin marte, ni gaafatte, "Yaa ummaa tiyya, gaafa sana akkamitti na bira dhufuu dandeesse? Edaanuu ijaanuu hin gartu." Ni odeessiteef waan ta'e hunda. Akkaataa isiin taate. Osoo karaa deemtuu kufaa ka ijaan hin agarre bishaan keessa baatee, rakkoo tana hunda isii arkuudhaaf jecha yeroo magaalaa dhuftu lakkoofsi intala isii jalaa bade, atoobis seente. Yeroo baas seentu alatti gabbuutee, "Na gargaaruu dandeeysanii? Na gargaaraa," jettee nama gaafatte. Namni takka isii gargaaruu dide. Karaa police stationaa deemtee mana poolisiitti, "Ani Yuuliyaa ebaluutiin je'ama, intala akkanaatiin ganda kanaa qaba," jetteen. "Akkasin wataaddarri mana keena fidee yookaan poolisni mana keena fidee," jetteen. Wahuma hundaa'u gaafa nyaata gootu san hin agartu ture. Akka feete taatu, ilmoo arkattus, haadha teetitti garaa hin jabaatin. Haate haadhuma, akka feete taatus. Atis haadha nama biraati. Haati teetis haadha teeti. Rahmata godhiif. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.